Mata keenya saamu kaali ragana kisajiran ilaaluudhaaf dha. Egaa akkuma ibsaa turre namoota kumaatamaan lakkaa'amantu gargaarsa barbaada iddoo kana jiru. Notisii har'aa Finfinnee irraa kaanee gargaarsa obboloonni adda addaa walitti qabanii geessisuudhaaf asitti argamnee jirra. Akkuma argitan kana bishaan kun maatii abbaa warraa gara shantamaatamaan kan gahuudha. Hiruu jalqabnee jirra. Naa namoonni hiriira immoo warra baay'ee rakkina addaa qaban dhalalamanii nama baay'eetu sharaa barbaada waan ta'eef warra fudhachaa jiranidha kaanis dhufaa jiru. Obboleessa keenya Amaanu'eel Gaaddisaa addatti galateeffachuu barbaadna. Sababiin isaa nuuni ergaa waldaa Maraanaataa Yesuus yookaan tajaajila Yesuus dafeenii dhufaa bakka buunee utuu dhufaa jirru. Innis immoo gargaarsa namoonni adda addaa warra Booranaa nuu qaqqabedhanii itti erganii gara keenyatti dabaluudhaan isaan hojii kana wajjiniin akka hojjennu ergaa nu ergatee jira jechuudha. Kanaaf gargaarsa isaas amma amma argitan jirtan kanaan qaqqabsiisaa jira jechuudha. Kana fakkaata obboleessi keenya ammoo bakka jirtutti waaqayyo si eebbisu. Nama baay'ee gargaaraa jirta, dhaabaa jirta. Gara fuulduraattis jabaadhu. Waaqayyo jabina si manaatu jedha.